Kinaaf ture. See giifti. Ati garuu gaaddidduun qabdu jedhu? Maalitti goota gaaddidduu koo? Bituuf moo gurguruuf? Obboleetti yoo na gadhiste siin wayyuu? Baay'ee mana tuffatteen garuu. Waan asiin jedhu diduu keeti? Obboleetti na gadhisi. Na hudhaa jirtaan fayyaan qabdu? Fayyaa kan na dhowwaa jiru si. Mana yaalla dhaqi yaalla mikaa na gadhisi. Afachi wixxifatimme yoo si gadhiisuu baadhe maal fiduuf? Waanan fidu moo? Na gadhiisiif wayyaa. Ammoo waanan godhu argite? Na gadhiisiif wayyaa. Yoo akkam jirtu hordoftoota daawwattoota keenya bakka jirtan nageenyi keenya isiniif haa baay'atu. Har'a diraamaa dheebuu jaalalaa kutaa 36 qabadhee dhufee jira. Inni kanaaf hordoftoota keenya hanga dhumaatti obsaan dhaggeeffadhaa. Akka yaada keessan nu barreessaatii diraamaa dheebuu jaalalaa fi sirboota haaraa reakshinii isinii hojjannaa. Isinis akka nu jajjabeessitan akka wal duukaa dhaabannu abdiin qabna. Maaliif yoo isin koomentii yaada keessan nu barreessine waan adda addaa isin dhiyeessuu hin dandeenyu waan ta'eef isinis yaada keessan nu barreessaa akka jaalattan abdiin qabaa. Isinis Dhugumaan jedhee. Wayyoo obsee maal? Ani dhiise kunoo ani dhiise. Dhiistee silaasii dhumateetu. Amma nagaatti naan hin jettuu nan deema. Nagaa kinaaf ture. See giifti. Ati garuu gaaddidduun qabdu jedhu? Maalitti goota gaaddidduu koo? Bituuf moo gurguruuf? Obboleetti yoo na gadhiste siin wayyuu? Baay'ee mana tuffatteen garuu. Waan asiin jedhu diduu keeti? Obboleetti na gadhisi. Na hudhaa jirtaan fayyaan qabdu? Fayyaa kan na dhowwaa jiru si. Mana yaalla dhaqi yaalla mikaa na gadhisi. Afachi wixxifatimme yoo si gadhiisuu baadhe maal fiduuf? Waanan fidu moo? Na gadhiisiif wayyaa. Ammoo waanan godhu argite? Na gadhiisiif wayyaa. Sirumaayyuu natti dhaadattaayi. Obsee na miidhaa jirta. Kabaja kee maaf wallaalte? Cal jennaan sodaasitti fakkaate miti? Garuu yoo na gadhiiste si wayyoo obse. Dhugaa jedhime? Wayyoo. Na gadhiisi. Kana booda naannoon ani jiru geessaa? Hanga kennaa wajjin jirtutti akkamiin naannoo kee ga'uu dhiisare? Sirumaayyuun qostaayi. Tole hin ga'uu na gadhiisi na cabsitee. Kana booda naannoon ani jiru akka hin geenye tole? Dhagaa. Maan obboleetti na cabsitee bar. Yoo kabaja kee wallaalte sirraan kutai. Kun dhagaa na cabsitee bar. Ishee irraa kana dachaadhaan deeffadha na eegi. Ajaa'iba. Kanaaf hanga dhumaatti akka daawwattanii abdiin qabaa. Isinis jaallattan jedhee yaada. Itti fufa diraamaan jira. Hanga dhumaatti isinis akka jaallattanii ani qaxaleen keessa yeroon diraamaa fi koomedii garaagaraa isinii dhiyeessaa sirboota haaraa baadiyyaa reakshinii isinii hojjannaa waan ajaa'ibsiisu. Kanaaf isinis akka jaallattan akka duukaa buutan akka abdii nutti hortanii diraamaa dheebuu jaalalaa fi hiriyaa kutaa tokkoffaa isinii gad lakkisee jira. Kutaa lammaffaas isinii duukaa bu'eessaa isin jedha. Boos maaliif mudditee na barbaadde? Taa'e. Tole. Hojiin irraanfatte natti fakkaate. Lakkin irraanfanne isinumatu yeroodhaaf manaan bahinnaan jettanii turtan malee. Tole. Ajaja koof jettee dhiiste jechuudha. Waanan sitti himu hunda hojiirra oolchita. Eeyyee kaaboos dirqama kootiin kun. Hanga ammaatti manaan baaneere. Si amanuu. Maal jechuun baheera garuu. Maaliif? Maalan siin jedhee ture? Boos ana ajaja keessan cabsee osoo hin taane waanan balleessa sirreessuudhaaf jedheeni malee. Tole. Sirreessiteera ammoo? Eeyyee sirreesseera. Maal faatu sirrati? Wanti haaraa maaltu jira ree? Kennaa waliin nagaan bu'eera. Jechuun kana booda akka waliin lolle waadanaaf galeera. Kun immoo karoora keenyaaf karaa nuuf bana. Ati ammas karaa dhumarra jirta? Akka kanatti hojii kan kee waan galmaan geessu natti hin fakkaatu. Galmaan nan ga'a boos yeroo tokko qofa naaf kenna. Niccitiisaa nama biraatti himu. Maatii isaatti yoo ta'e malee. Hiriyoota isaattis maaf hin taane? Nimu miti. Ani immoo kanan si ergee fi
Jaalala qabsiistee iccitii sana akka salphaatti akka harkaa fuudhuuf. Garuu ati Amma garuu boos galmaan nan ga'a. Na amanee jira. Yeroo xiqqoo qofa naaf kenna. dokumentiin mana isaa akka jiru qoradhee irra ga'een jira. Kanaaf akka googtee mana isaa seenu. Kaayyoon keenya guddaan mana sana seentee dokumentii sana fuudhu. Garuu boos dokumentii dura jaalala keetiin akka maraatu goona jettee turte. Isa maraachuutti booddee deebina. Amma akka gootee dokumentii sana akka koo galchuu qabda. Inni maraata jechuun anis abdiin koos dhadhaa ibidda buute ta'eeraa jechuudha. Kanaafuu maal gochuun qabareen? Ofii keessaa ta'uu nama biraa fayyadamnee mana isaa seennee dokumentii sana akka fuudhan gochu. Dubartii wayii haaraa wayii isa biratti argamteetti moo maal naan jettee? Eeyyee maalsaa akka taate hin beeku. Garuu yeroo as dhiyoodha kanan isa biratti arge. Barbaachisaa taanaan immoo ishuma fayyadamnee harka keenya galchuu dandeenya. Garuu dursa eenyummaa isheetii fi maal isaa akka taate addanuu baase. Tole addan baasa. Kanaafis immoo waggaa tokko taa'e. Atuu immoo beekta. Wayyaa boos. Maaliif akkasitti na ilaaltu? Jechuun koo dafee adda baasee sin beeksisa jechuu kooti. Kennu kaleessa yeroon galtee moo? Eeyyee yeroon hin galeem. Sin gaggeessa siin jennaan immoo hin didde malee. Osoo na gaggeessiteerallee ta'ee bareeda ture. Hojii deemta jedheen malee. Maarree fuulli kee jijjiirrame hoo? Rakkootu si mudate moo kaleessa? Eeyyee jedhuun laata? Itti himu? Obsii? Oogoo kennu koo maal jettee? Maalii yaadaan baddeem? Maal taatee kaleessa? Maaliin ta'ee? Homaan taaneem. Natti hin fakkaatu. Maal rakkoo si mudate kaleessa? Eenyu? Anaan moo? Rakkoo maalii? Lakki qoosaa dhumaaf hin jedheem. Tole erga jettee yoo rakkoon jiraate garuu natti himi. Kennu rakkoon biyya lafaan dhumuun yoo itti dhiisan malee. Innillee dhugaadha. Garuu rakkoon tokko nama tokko biratti ulfaateyyuu nama biraa biratti salphachuu danda'a. Yeroo jettu rakkoon tokko biratti ulfaatee tokko biratti immoo salphatu jira moo? Eeyyee ka. Sirriitti malee. Fakkeenyaaf maal fa'i? Namni hiyyeessi tokko rakkoo qarshii yoo qabaate sooressi tokko immoo qarshii sana kennee fi rakkoo sana furuu danda'a. Akkasumas immoo dhukkubsattee mana yaalaa yoo dhaqxe dooktarri tokko dhibee keerraa fayyisee si galcha. Kanaafuu rakkoon na biratti ulfaate nama biraa biratti salphachuu danda'a jechuudha? Eeyyee sirriitti malee. Wanti kamuu furmaata kan argatu yoo rakkoo keessana baastee himatte qofaadha. Iddoo dhibee keetii osoo himatiin yoo hafte dhukkuba keefis osoo daawwan argatiin hafta jechuudha. Kanaafuu iddoo rakkoo kennoksiin himadhu. Tole yaaduman jedhe malee rakkoon homtuu jiraatee miti. Tole yoosoo. Ani kanan jedhu waa si gaafadhu kenna. Tole na gaafadhu maalin? Maqaan hiriyaa keetii eenyudha? Hiriyyaa koo kam? Jaalallee kee jechuun ishee ati jaallattu sana jechuu koodha. Maaliif na gaafattee maal rakkoo jira moo? Lakki rakkoon homtuu yoo jiru yaaduma baruu barbaadeen malee yoo sitti toluu baate garuu dhiisi. Rakkoon qabu. Firii jedhamti. Firii? Eeyyee. Maqaa biraan qabdu jechuun kanumaan waamamti? Ani garuu maqaa kanaan alatti dhaga'ee hin beeku. Manatti kanumaan ishee waamu. Jaalannee noo kamiree maaliif isa hordofte? Gaafadhu ni laata? Obsii maalii yaadaan isa deemtaa? Eessayyuu? Garuu har'a maal taate? Nagaa natti hin fakkaatu. Ani moo yeroo biraarrayyuu har'a baay'ee nagaa kooti. Dhugaa? Dhugaa nagaa kooti hin yaadda'in. Tole.
Shurururu mani kenya lame. Shurururu la walubira. Shurururu lamin wanjala day. Shurururu ni anwajujira. Boos nagaa oolte? Nagaan yaa ture. Maaliif immoo ariifachiistee na waamte? Waan haaraan immoo maaltu argame? Bilbilaan hin ta'u ture? Boos qaamaan si haasofsiisuu sababan barbaadeefi. Tole. Itti fufi. Maaltu ture? Waa'ee intalaa adda baafadheera. Akka natti manitti as dhiyoo wal baran. Isaan lamman gidduu homtuu akka hin jirree fi isheetu isa hordofee deema malee inni hangas maraa akka ittiin dhiyaanne natti mani. Eessatti nama amanii namatti dhiyaata? Bulguun kun. Hin xumurreen boos. Tole. Maaltu immoo hafe? Odeeffannoon inni biraan immoo akka hiriyaan intalaa nama biraatti haasoftetti jarri lachuu walitti dhufeenya bareedaa irra akka jiranii fi bilbilaan akka waliin haasa'an natti mani. Lachuu isaanii irraa jaalallee akka mul'atuu fi booddeettis wal jaalachuun isaanii akka hin oolle odeeffannoon jedhu jira. Kanaafuu erga hanga kana walitti dhiyaatanii keetti fayyadamnee waan barbaanne argachuu dandeenya. Garuu boos waan tolee jettu sinitti fakkaata? Anaaf utuu hin taane arshiidhaaf tole jedhe. Dursa garuu miira isheen isaaf qabdu adda baase. Inni immoo maaliif barbaachise? Maal nu fayyada? Isaaf miira jaalalaa qabdi taanaan akka salphaatti qarshiidhaaf tole jechuu dhiisuu dandeessi. Kanaafuu gara hojiitti osoo seeniin dura waan kana adda baase. Yoo akkuma isin jettan miira jaalalaa isaaf qabaatte hoo haala kamiin tole nuuf jechuu dandeessi? Yoo akkam jirtu hordoftoota daawwattoota keenya bakka jirtan nageenyi keenya isiniif haa baay'atu. Har'a diraamaa dheebuu jaalalaa kutaa 36 qabadhee dhufee jira. Inni kanaaf hordoftoota keenya hanga dhumaatitti obsaan dhaggeeffadhaa. Akka yaada keessan nu barreessaatii diraamaa dheebuu jaalalaa fi sirboota haaraa baanirra reakshinii isinii hojjannaa. Isinis akka nu jajjabeessitan akka wal duukaa dhaabannu abdiin qabna. Maaliif yoo isin koomentii yaada keessan nu barreessine waan adda addaa isin dhiyeessuu hin dandeenyu waan ta'eef isinis yaada keessan nu barreessaa akka jaalattan abdiin qaba. Barreessaan diraamaa keenyaa dheebuu jaalalaa Taaddee fi Ashuu kaameraamaaniin Ashuu fa'a itti aansuudhaan diraamaa kana akka jaalattan hanga dhumaatitti ani isin wajjin ta'ee torbeedhaan isinii gadi lakkisaa. Guutuu isaa isinis akka nu jajjabeessitanii abdiin qaba jedhee yaada. Hordoftoota keenyaa ani qaxaleen keessan Haayilaaks yeroo hunda isinii fidaa. Isinis akka jaalattan abdiin qaba. Kanaaf hordoftoota keenyaa yeroo hunda isinii fidaa. Obsaan diraamaa itti aanu isin agarsiisan dhufuutti isin nagaa nuu ta'a isin jedha isin jaaladha isin kabaja fayyaa nuu ta'a.